Akka isiin Allah sodaattaniif jecha yaa'i. Akka isiin Allah sodaattaniif jecha yaa'i. Takkaa'u akka isin duuba aayyee shirkii fi baasii eeggattaniif jecha yaa'i. Akkasani dubbiini ha. أياما معدودات. Akkasani dubbiini yaa'i. Aayya asyaam junna akka jennu sani. Aayya wijaa'uun illee akka jennu sani. Akkasani khulaasas ni jenna. Ayyaaman macduudaatin. أياما معدودات. Macduudaatin sifa ayyaamiti yaa'i. Guyyawwan lakkaa'amtuu taate soomanuun isin irratti duuba guyyawwan jechuudha gaa lakkaa'amtuu taate soomanuun isin irratti jechuudha waajiba godhame, fardii godhame yaa'i. Inni tokko kana yaa'i. Takkaa'u mafuula isaanii kutibaa jenna. Aayyee, guyyawwan lakkaa'amtuu taate keessatti isin irratti duuba jechuudha soomanuun sun isin irratti dirqama godhame yaa'i. Akkana jechuudha. Mu'ayyanaatiin bi'adadin ma'luumin kan jennu kana akkasani jechuudha. Ayyaama qalaa'ilaa, aayya qalaa'ila jennu kana guyyawwan muraasa jechuudha. Wanni lakkaa'amu kun bar waa muraasa jechuu isaati. Saniin keessatti soomanuun isin irratti dirqama godhame yaa'i. Ayyaama macduudaatiin kana milli isaa eenyufaa jaa jiran? Asiyaamuma kana jedhan. Asiyaamuun kun duuba addaan hin fagaanne dhiiro. Addallee nima fagaate. Qaadaa zarfii fi jaarra majruura kanaaf musaamahaa godhan jedhani. Akkasii musaamaan godhama yaa'ee lafa gaa jala biratti. Haa, hedduutti hin jabeessan, amriitti hin jabeessan, isaan garraa amrii laaffisan. Haaya, akka kana kanaa bareeda. Warri garii immoo gaariidha. Soomanuun kan jennu kas godhaa, garii immoo zarfiyyuma irratti nassabeetuma achumatti aamiluma san godha. Kanumaatu bareeda jenneeti dabarra. Isa kanaan alatti wanti sossoon hin jiru. Bareeda, kana bareeda. فمن كان Waan biraan haasawanii isa kana. Faman kaana, namni ta'e duuba, منكم isinirraa namni ta'e duuba, مريضا mariidan, fayya dhabaa kani ta'e yaa'ee. أو على سفر Fayya dhabaa namni ta'e isinirraa, fayya dhabaa kani ta'e yaa'ee. Gaariidha. Duuba isinirraa fayya dhabaa namni ta'e, isinirraa fayya dhabaa namni ta'e yaa'ee. أو على سفر Maaliif safara? Amma gaa fayya dhabuu kanaafi mashaqqaan itti argamtee soomana dadhabe jechuudha. Akkana jechuu, haalli kunis namaa laalamaa deemaa ba. Amantaan samxiidha jennee ilaalla. Ani fiyyaadha. Aayyee, laysa fiddiini min harajin gaayi. Duuba ammaan tana jechuu namni ta'e isinirraa fayya dhabaa kan ta'e, alaa safarin أو على سفر alaa safarin, takkaa gartee imaltu irratti jechuudha. Janaahaa imalaa ka jennu kana imaltu irratti takkaa namni ta'e yaa'ee imala jaan kana. Haaya, isaaf sayyamuuf deemna. Yoo irratti jabaatinuu ruksaa hin jennu, dirqama jennaan. Yoo irratti hin jabaatinii jennee laallaa imala kana. Gaariidha, akkasani bareeda. Gaari kunillee ammoo yoo irratti jabaatte furuun dirqama. Mariideen sunis yoo irratti hin jabaatin ammoo ruksaadha jennaan. Haaya, akkasi keenya. Haaya, hadiisan seenta gaa haa. عدة Walaa safarin, takkaa imala irratti kan ite yaay. Imalli kuni kan gami yaay? Kan salaata gabaabsun keessatti ta'u yaay. Maal jenne duuba yaay? Miiluma takka murteessinee jirra. Akkasii jenne jennaan walaqwa nama sadaqalee musamma safari فهو الذي يباح عنده الفطر kana. وهكذا ما صدق عليه مسمى المرض فهو الذي يباح عنده الفطر مقول. وقد وقع الإجماع على الفطر في سفر الطاعة، واختلفوا في الأسفار المباحة، ولقوا أن الرخصة ثابتة فيه، وكذا اختلفوا في سفر المعصية. Har'a bineensa muharramaata san nyaatuudhaan goonu bara. Wayra baaqi wala adiin jenne jetti akka san hin goonu har'a. Karaan baana warra fiqiidhaa malee karaan baana isii san irratti je'e malee isii san irratti hin jenne akkasitti karaa banna akkasani duuba haa. Fa'aftara idaanare haa bilisaan arabiyyi mubii waan ta'eef fa'aftara duuba kani furee duuba furee mire hogguu sani fayyadatuun taate malee yoon furee maaltu irra jira ure fa'iddatun jechuudha fa'alee iddatun yaayi takkaawoo iddaan isarra ditaadha. Aayyee lakkoofsi waan furee jechuudha lakkoofsa waan furee san soomanuun isarratti tahaadha yaay lakkoofsa waan sun gartee furee san soomanuun isarratti tahaadha jechuudha takka hoo fal hukmu hukman shar'iin maal iddatu ni ta'a takka fal waajibu alee hoo iddatu ni ta'a fi'latu min al-adadi ka jedhan kana wa biman al-ma'duudi ka jennu kana haa. من أيام أخرى. Baabul iddatii sunis gaa lakkoofsuma kanarraa ta'e malee bara maqaa biraa qabaateetii miti. Mina kanaatu iddaa sanitti zaahira ji'ate achi deebite. Zaahirri kanuma jee fayyaa ragaa akkana godha malee. Zaahirri isa kana duuba. Haaya sanitti seene sanitti seene inni suni kanumaan waamame malee. Fa'iddatun jechuudha gaariidha. Lakkoofsa waan fureessan soomanuun isarratti taadha yaa'i. Isarraa. من أيام أخرى. Min ayyaamin ukhara jeyyaa'i. Guyyoowwan biroorraa guyyoowwan biroorraa yaa'i. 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 Aaya guyyoowwan biroorraa jechuudha. Ukhariin kuni gaariidha. Hogguu amma wasfii ta'ee taa'u kana gartee nasbaa takka bichaa qaba. Haaya adlii fi wasfiyyummaatu sarfirraa dhoorge jennaani bar. Akkasanii mire fayyaa miti yaa. Akkasiisanii dubbiin ijayyaa'ee. Sarrafamuun gartee sarfirraa santi dhufe jechuudha. Oduu sarrafamee baan haa innummaan kunuu haa yanawwanamuu bicha osoo hin ta'in kibdaanis taa'uun bar sarfiidha takka dhageesseet. Haaya akkasan. Kanaafu jechuudha al ukarii kana al ukari al ukari jechuun alirra alii qaba jedhan aslitti. Alii sanirraa addalamee as ajjallatee wasiyyummas qabaa mire akkasani duuba. Bareeda duuba dubbiin akka kana amma hogguu qadaa baasan kana akkuma hogguu adaa soomananii kana qadaa soomanan kana walitti dhaabanii mire kana wayi walitti dhaabuu wajjabaare akkuma gartetti soomanta haa keenya kunoo jaahilli haa siddibtuma tanaa waa salul gayrin gaa haa ya maaliffaan silaan haraamuu jaajani siddibtoo namni soomane nama zanaa godheen ija tokkoon laalama jeen. Haa ta'u hasanul gayriidha jennee maalikii keenya sossobnee harkaa buufne. Sossobnee. Hadiisni da'iifa jennaa ee dhugu hadiisni sahih muslim kun da'iifa. Ha tokkootiin Abi Sa'iidiin wal jabeessee shaahida qabaa jennee. Aboo hasanul gayriin taqabbaluu jedha. Aboo mee maalikii keenya jenneeti as dhungannee waa argine. Haaraam jechuudha. Akkasii wayi walitti dhaabdee soomanta. Gabareen bar boodatti hin deebinu jechuun walitti dhaabnaa sin jette. Shari'aa walitti dhaabaa jiru sin jiru. Ati sabtii jidduu baatee jidduu dhuftee ittiin qaxxala yaa gowwa. Bara rabbumaa si gadhiise ati. Gabaruma bar utuu gandatti haftee irra si wayya. Haa. وعلى الذين يطيقونه وعلى الذين يطيقونه. وعلى الذين يطيقونه جياي warra danda'u irratti ni jira duuba warra danda'u irratti ni jira yaayi warra danda'u irratti ni jira warra danda'u irratti ni jira warra danda'u irratti ni jira yaayi. Fidyatun. Maaltu irratti jira yaa fidyatun jechuudha fidyaatu irratti jira duuba kafaluutu irratti jira warra danda'u irratti kafaluutu irratti jira warra danda'u irratti kafaluutu irratti jira warra danda'u irratti kafaluutu irratti jira kafaluutu irratti jira yaa danda'u kuni. Aaya duuba gaar yuxawwaquuna ufaa jaa Ibn Abbaasiin Ibn Abbaas kiyya meenatti hin jajjarin jiini qaraatiin amma mutawaatira jennee nuti keenya yuxiiquunahu tana keenya maal jette boo? Isii tana kenne jechuudha. Yuxawwaquuna osoo hin ta'in. Gaariidha ka kana. Duuba وعلى الذين يطيقونه yaayi yuxawwaquuna osoo godhuu hin ta'in. Gaariidha warreen danda'u irratti ni jira jenna. Warreen danda'u. Warreen danda'u ko jechuun kun mashaqqaa wajjin warreen danda'an jechuudha moo mashaqquma malee ka danda'an jechuudha. Mashaqqaan malee ka danda'an jechuun moo mashaqqaan malee ka danda'an jechuudha. Ati hin beektu maal goota alaan altasa? Warra waaraa guntaane gaa'e. Mashaqqaan malee jechuudha moo mashaqqaa wajjii jechuudha. Mashaqaan malee jechuudha. Akkasan. Akka kareemuun tanaa san ka hadiisni dhufee akkas godhee isa wayii ta'e inni kun hin taane jechuudha. Mashaqaan malee jechuudha warreen danda'an. Isaan irratti ni jira yaa'i maaltu irratti jira? Kafaluutu irratti jira waa kafaluutu irratti jira yaa'i waa kafaluutu irratti jira jechuudha. Fidyaa jedhan kan. Waa kafaluutu irratti jira waa kafaluutu irratti jira. Fidyaa jechuun maal jedhan? Fidyaa jechuun maal jedhan? Ammaan durallee adlii tokko si fidyaa jennee taraa lama dabarsine. Taraa lama dabarsine. Maal jenneen? وهي ما يقي الإنسان به نفسه جانين وهي ما يقي الإنسان به نفسه من مال يبذله رخم في إبادة قصر فيها إبادة خيسة تلسون خيسة osuma danda'uu dhiisee mire oduma danda'u bar shari'aan hayyamaa jirti haaya oduma danda'u fayyaalessi kun ka fayyaan dhabin ka imala hin jirre ka biyya jiru kun jabaan kun Warreen danda'u irratti ni jira, kafaluutu irratti jira duuba, kafaluutu irratti jira, kafaluutu irratti jira yaa'i. Maaltu je'e amma inni kuni taarikni illee beekame jedhani. Taarikni beekame inni kun har'a maal jennaan? Akka kalee sanitti wanni nu dhibaawa jirti. Har'a naasikhi mansuukh jennaan. Kun har'a mansuukh. Faman shahida minkum shahra falyasumuu jechuudhaan nasakhame. Maaltu naskii taarika himee akkatti dib godhee lafa kaaye? Hadiisa Bukhaarii Muslimi. Gadii kanatti illee gadi bu'aa ijoollee. Dubbiin akkasiiti. Akkasan nama jiraa kanaatu hogguu duraa san akkana ta'e jedhe maaliif soomanuma kanan barii ni bar takkaa wayi bare qoonqumaan guyyuma tokko ooluu tanaatu itti jabaatee akka jedhu namuma jiraa kan akka keenyaa Suuta barsiisuuf akkana gootii mishara furee nama tokko haa nyaachisu jettee booda asitti itti keessa booda. Sossobdee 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 akkam godhare. Ayyee fidyatuun irra jira jetta. Kafaluutu irratti jira jeyyaayi. Mansuukhun jechuudha biqawlii taala faman shahida minkum shahra falyasumuu saniin. Aaya xa'aamu miskiinin. Miskiina nyaachisuutu isarratti jira yaayi badala irraa goote. Miskiina nyaachisuutu isarratti jira yaayi fidyaan sun sanuma. Miskiina nyaachisuutu irratti jira yaayi. Warri garii fidyatu xaamin je'ee kaydaafaa godhuu jira jedhani. Gaariidha. Miskiininii kan warri masaakiina juus ni jira jedhani. Ka guyyaa hedduu yoo taate malee ka guyyaa tokko miskiinuma tokko akkasan egaa dhugaadha. Akkasi seentee baata yaa'ee akkasan. Allah subhaanahu wa ta'ala ogguu soomanii dirqama godhamu sin ruksaa waan kanaati waan kana kaa'e jedhani suuta suutaan nama barsiisuudhaaf jecha jechuudha. Gaariidha. Yuxawwaquunahu jedheeti inni kara biraa oofa. Ibn Abbaas dhaabbadhu jennaan warreen itti takliifa godhaman jechuudha. Ka soomanuu hin dandeenye ka dirqiin soomanaa jedhanii itti dhiiban jechuudha taha. Jaarsi jaartii Jaartii guddoo jechuudha ba. Jaarsa nama manguddichaa fi manguddittii immoo aaya hadiisa Ibn Abbaasin keessatti seenneeti baana. Ni qaba matniin bulooqa. Sun akkasuma karuma kophaatiin deemna malee Ibn Abbaasin qaraatii tanaan hin deemin jiin qaraatii tanaan namni si wajjin jiru hin jiru. Akkasani faman taxawwa'a. Faman taxawwa'a jechuudha. Namni duuba sunnaa dalage yaayi taxawwu'an kheyran jenneen takkaa'u kheyran takkaa'u bikheyrin jenneen akkuma dabarsine sanitti namni duuba jechuudha gaariidhan sunnaa dalage duuba namni duuba gaariidhan sunnaa dalage yaayi gaariidha fahuwa duuba jechuudha gaa Namni gartanii sunnaadhan gaarii dalage fahuwa duuba gaarii dalaguun suni isaaf irra caala, isaaf irra caala, isaaf irra caala, irraaf isaaf irra caala yaa'i akkasanii isaaf irra caala yaa'i isaaf irra caala, isaaf irra caala yaa'i. Haaya ta kalee kawanniidhaa duguugeetiin sii fixe gaa. Taajjii san wayin hambise kawanniidhaa san ka safaa marwaa san. Haaya gandan guututtiin seene ibaaduma guutumattuun seeneetiin duguugee ba. Haaya inumaa jechuudha taxawwinni achii sun isiin sun waan dirqama taateef jecha inumaa jechuudha Taxawwu'a jechuun isilaaha gartanii warra gartee fuqahaati jenneeti nu achi dhiibne isa san. Isa kana immoo dhiibnu duuba. Isa kana dhiibnu lachuu taha waan ta'eef isa kana akkana goona. Amma laali miskiina tokko wanni nyaachisu kun muddii takka nyaachise jedhani. Muddii lama godhee yoo nyaachise hoo. Haaya gusanis saa ittaa miskiina tokko bakka jennu kana lama yoo nyaachise hoo. Bakka tokko jennu kana sadi yoo nyaachisee darasaa waliin yaame akkam jettan? Fahuwa khayrun lahuudha. Haaya gaafa duraa akkatti fayyadamuu qaban duuba. Waan tasuumuu waan tasuumuu isin soomanuutu duuba isinii birra caala, isin soomanuutu isinii birra caala, isin soomanuutu isinii birra caala, isin soomanuutu isiniif irra caala yaa'ee. Maaliif jedha? Safaraa fi marada gayra shaaqillee ni goona. Aaya duuba takkaa'oo hacha maali? Osuma danda'anuu jenne hanga soomana kanaan wal baran jennee jirra. Waan booda dirqama kaa'u teenyuuf jecha namichi kun yoo har'a soomaneetuma bari irra wayyaa booda dib godhuu teenya gaa. Faman shahida minkum shahra falyasumuu jechuuf deemaa mire. Kanaaf waan ta'eef soomanuutu isiniif irra caala. Safara gartanii ammaan tana shaaqqiin ta'inii fi marada shaaqqiin ta'inii fi ammas hoo ruqsuma gartee nuti amma goone kana gartee awwala gaaguu dirqama godhamu kana. Kanumaa'u fidyaa kafaltee soomana dhiisurra soomanumaatu isiniif irra caala jechuudha. In kuntum ta'lamuun. Isin yoo ka beektan taatan yaa'i, isin yoo ka beektan taatan yaa'i, yoo dubbiin ka isinii galu taatan yaa'i, dubbiin yoo ka isinii galu taatan yaa'i. Haaya haasawni keenya kun ka fahamtanii ka isinii galu yoo taate jechuudha. Akkana ta'a jechuudha. Gaariidha amma dullattii fi dullachiinis jechuudha kana qaban kan jiru bal'inaan haasawinaa mire. Haaya guu nyaachiftu kana bakkuma takkatti nyaachisuu numa dandeessa jenna. Haaya akka kana. Tartiibuma galgala irraa galgala irraa galgala irraa osoo hin ta'in jechuudha. Haaya akkas gartee akka dandeessu ta'u hadiisa gurguddaan gaa qaraati ijoolleen gaa bareechitee qaraatii akka kana. Maaliif soomanni kun hogguu duraa aslii tahwiila jedhaniiti jira. Tahwiila salaasaa jennaani ahwaala salaasaa jedhanii jira hadiisa keessatti gaa. Gaafa duraa maal soomanaa turan gaari cufa baatirraa Aaya guyyaa 3 soomanaa turan. Guyyaan tokko 10tti hogguu namaa qabame guyyaan 3 30 ta'e bar mindaadhaan. Aaya achuma booda yoo soomana Ashuuraa'atu dirqama godhame. Aaya soomanni Ashuuraa dirqama godhe. Achi boodanoo soomanni Ashuuraa kunuu hafeeti hogguu Ramadaan dirqama godhamu. Aaya jechuudha gaammaan tana jechuudha hafee haa inni hafe. Aaya achi booda Ramadaan sadarkaa afraffaa sadaffaan ta'u taha. Ramadaanummaan kun sadarkaa tokkoffaa hogguu gartee dirqama godhamu. Aaya fakaana man sha'a saama wa man sha'a hoo axama miskiinan fa'iza zaalika anhu dhaamire. Achi boodan hoo faman shahida minkum shahra falyasum fasbata Allahu siyaamu ala sahih al-muqiim wa rakhasa fi lil mariidi wal musaafir. Gaar wasabata al-ixaamu lilkabiiri allazii laa yastati'u siyaam dullattii fi dullacha jechuu san garte aaya san malee dubbiin akkana ta'eeti jiraadha. Shahru ramadaana akkasani dubbiin yaayi akkam goota akkam goota akkam goota yaayi haaya asiyaamu allazii umirtum bihi shahru ramadaana warra jiru jira taakka takkaa immoo شهر رمضان الذي فيه ها أنزل فيه القرآن جنة فمن شهد منكم الشهر فليصمه سنيتو خبر حجو اللي نجرة ها يتكاو شهر رمضان كتب عليكم الصيام مره شهر رمضان صيام شهر رمضان والرجل يجرة أفرفا أفرفا تنسي سينا ما قباب دوتي ها يا خنا نمالافا ها أفرفا تنجي أفرفا تنسي ها. شهر رمضان. Iraaba jechuudha jeeyyaa isaa duuba jechuu afraffaa ka jennu kana shahru ramadaana jechuudha. Baatiin ramadaani baatiin ramadaani mutaduma godheetin seena baatiin ramadaayyaa. الذي Baatiin ramadaani baatiin ramadaani baatiin ramadaani baatiin ramadaayyaa. Alladii isa saniyaa isuma kanan kabara godhamma isa saniyaayee. أنزل فيه القرآن. آية أنزل غني بوفم سني دوبم إسا خيست غني بوفم سنين القرآن. قرآني إسا خيست غني بوفم سنياي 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 kanaatu bareedaa jeetiin seena. Ayyee qur'aanni isa keessatti kan buufame saniyaayi. Amma badala siyaamarraa godhurrallee kabaru mubtada mazuufillee godhullee mubtaduma godheetuma jechuudha shaaroo. Aaya duuba gaari faman shahida minkum shaaraa san godhurrallee isa kana jeetiin jaaladhaa jira. Gaari baatiin ramadaan isa keessatti buufame sani alqur'aanu qur'aani kan isa keessatti buufame sani yaa'ee. هدى للناس. Gaariidha. Warra shahra ramadaana warra jiru jira. Qaraatiin tun shaar ibn Hoshabii fi Mujaahid fa'aa isa ta'a. Hodhii isaa jeen isaan fudhan nuti jara keessa hin jirani alaa dhufanii fi kasiir oohama wa tadliisi jedhanii asii maal godhaa wani. Haaya qur'aanaan maaltu isa geessa? Aboo inninis gaanamuma. Haaya. Baatiin ramadaanii isa duuba jechuudha gaariidha. Qur'aanni isa keessatti buufame sani yaa'ee. Amma silaan nuti gaarii inna anzalnaa fi laylatil qadri jenna. Fi laylatin inna anzalnaa fi laylatin mubaarakaa jenna. Laylatul mubaarakaa fi laylatul qadri tokkuma goone. Haaya duuba sha'baanii gaari guyyaa 15 mawlida sheekotaa san wayi goone. Mawlida sheekota galam sun goone isaanis kopha qabani. Haaya sun hadiisni munkara jedhani achi godhe san hin baana. Haaya sha'baan 15 kajuu san hin baana. Haaya leela ramadaan kanarraa hoo شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ينام إسا خيسا ليلة القدر ليلة المباركة ليلة القدر سن كيسا بوفا مجنة والقبس ابن كاتي والقبس ابن إبانا هدى للناس. أفيتشوكا دبيك جبارا سياسة قرآن وقوني في بوفا منزل جيام أنزل فانزل من دون الرهاسة بوفا موسى تشخيستي جلق أبمين جامله guutumattuu lool mahfuuz irraa ka'eeti samii addunyaa kana keessa bakka beetel izzaa jedhamtutti bu'ee jee Ibn Abbaas. Hadiisni sun da'iifa jenne Ibn Abbaas umatti hirkisu. Gaariidha akkana jennee jirra. Akkasii osoo hin ta'in buufamiinsa qur'aanaatu buufamiinsa qur'aana iqra'iin jammaramee misa haaya laylatul qadri keessatti eegalamee haa jennu akkas jennaan. Ramadaana keessatti eegalamee awwal isaa jechuma goona duun. Gaari salaatul awwaabiin hina turmadul fisaalu jee wal qabsiisetiin ta'a amma. Ramadaan jechuun shahru ramadaan alamiyyummaa fi ziyaadatul alif wannuuntu dhoorge akkasaani mudaafilee sidaane. Gaariidha. Eeyyee akkasani. Inni immoo aayya zarfiyyummaa irratti nasabamaa ja'a jirani gaariidha. Shahriinoo shahriin ifiifuu maal ta'e har'a mubtaduma ta'e. Aayya zarfii immoo zarfa zamaan immoo ee mubtada ta'e. Aayya min asarfi lil alifi wan nuuni gaariidha jechuudha. Azzaa'idatayni fi sanii fi Alamiyyummaa maan jenne wa? Alamiyyummaa jechuu qaba jechuu. Haaya luhal mahfuuzii irra ilaa samaa'i duniyaa jee inni amma. Summa kaana yanzilu gartee ammaan tana summa kaana jibriilu yanzilu bi najman najman duuba. Haaya takka unzila fi awwaluhu kana irra bareeda. Haa unzila jechuudha fi sha'anii alqur'aanu takkaawu. وهذه الآيات عامة من قوله تعالى إنا أنزلنا في ليلة القدر في إنا أنزلنا في ليلة مباركة سانتو قيد مالي آه ليلة القدر ليلة المبارك ليلة المبارك ليلة القدر. هاي القرآن اسم لكلام الله سبحانه وتعالى كلام الله المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذي كان يجورا معجزة هاي بمعنى المقروء كالمشروب سمي شرابا والمكتوب سمي كتابا كجل آه مزير قرأ قرأ أكخانا bifa kana wa qur'aan alfajri hogguu jennu qaraatuma godhe jechitti haaya akka kana jechu isa qur'aanni buufamuun isaa keessatti eegalame. Haaya keenya kun egaa bakka takkatti illee bu'uu fi adda adda illee bu'uu jenneeti haaya qabaa bakka takkatti bu'een tuni bu'iinsatu eegalame jechuudha gooneef irra akkana duuba jechuudha bifa kanaan bahaa jira duuba ramadaan kana. Salaatul awwaabiin hiina turmadul fisaalu jettee qaraati ijoolleen maaliif yogguu huffawwan nyarqawwan gaalaa gubattu jennee mire ramadaan kun hogguu soomanan kana dheebuu fi beelan garaa kana nama guba jedhaniisa haa cuggaarroo nutti kaasee jedhan tokko garaan na oowwe haaya takkaa'u akkasan takkaa'u dili sirraa guba takkaa'u yeroo dhagartanii ammaan tana gaariidha. Yeroo dhagartanii ammaan tana soomanni ramadaan dirqama godhame kanaan keessatti yeroo san keessatti baatiin ramadaan bona keessa dhufti jedhanii bara. Bona keessa dhufti asmaa qadiimaa duraan jiru kanaani waamamee yaadi jedhamu gara amantaa keessatti waamamee himamaa jira mire. Eeyyee kana jechuus dandeenya daandii sadeen kanaan seennee bahuu dandeenya jechuudha. Hudan linnaasi je'eeyyaay nama duuba qaceelchaa lateeyyaay qur'aantichi sun nama qaceelchaa lateeni qur'aantichi suni nama qaceelchaa lateeyyaay qur'aanni suni nama qaceelchaa lateeni qur'aanni sun nama qaceelchaa lateeyyaay wabayyinaatiin qur'aanni suni duuba jennaani aayyee Gargar baasaa haala ta'eeni gargar baasaa haala ta'eeni haayyee bayyinaati minal bayyinaati jenne haaya hogguu muta'addii goone takkaa immoo ayatoota jennaani ifa galtuu taate ta mummul'attuu taate hogguu namaa ibsan duuba haayyee san duuba qur'aanni kuni haala ta'e yaa'i maal jechuu qabaree inni bayyinaatii ta'elleen gaa Min alhudaa je'eeti wal furqaani jechuu ta'a mire min atfil khaasi ala al'aammi jennaan izhaara li sharafi alma'xuufi biifraadin garte biifraadi bizikri jennaan li'anna alqur'aana yashmalu muhkamahu wa mutashaabihahu min aatun muhkamaatun min ummul kitaab wa ukhra mutashaabihaatun jira والبينات تختص بالمحكم منه والفرقان يجول ما فرق بين الحق والباطل يعني ما فصل يعني يجول ما فصل. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. وبينات من الهدى. Haaya isa kana achi darbinee jira isa. Haaya والفرقان. Haaya hudaa fi waan gartee amma wabayyinaatiin irraa haala ta'e hin jenneef hin dheemire. Min alhudaa jechi boodan. من الهدى. Min alhudaa jennaani yaa'i. Qur'aantichi hudaa fi bayyinaata jenne yoggu dura akkasi min adfil aammi ala khaasi jenneeni haaya hudaa fi ammallee bayyinaatiin kun ammasoo bayyinaati wal hudaa jenne hudaa wal bayyinaatiin kun ammas min al hudaa aammiidha jennee mira isa gudduma reefuun tanaama haaya min al hudaa Minal hudaa jechuudha jeeyyaay waan namaa qaceelchu irraa duuba. Aayyee haala ta'een duuba waan namaa qajeelchurraa haala ta'een bayyinaanni kuni ayatoota nama qajeelchiturraa haala ta'een yaa'ee ammasoo ayatoota haqaa baaxil addaan baafturra ayatoota haqaa baaxil addaan baafturra haala ta'een yaa'ee bayyinaanni kun ammas. Akkasi bifa akkanaa qaba jechuudha duuba. Bifa akkanaa qaba. Inni bayyinaati taqtasu bilmuhkami minhu walfurqaani maa farraqa bayna alhaqqi walbaaxil jenne akka kana. Hudaan ammoo jechuudha kan nama qaceelchu. Kaani jechuudha gaammaan tana si qabatee si qaceelchee gara jannataan si dhaqa si dhaqu gutti dalayde. Aaya kan duuba ammasoo haa ibiddarraa iso gutti dalayde. Ittiin baraaramtu akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ii qur'aanni kuni kan isa keessatti jechuun buufame kuni baatii duuba kanarraa leeylatul qadrii leeylatul mubaarakaa keessatti ka rabbiin buusuu isaa eegale kuni hunoo kakkanaati kakkanaati yaa'ii akka kana duuba haa maal jette boo. Aboo waan biraa narraa dhiisa. Wanta gaafattu yoo qabaatte gaafadhu. Maal jette maa? Numan himne yan. Baatii Ramadaan jedhamtu jenne malee soomanaa jira jenne Yaadamaa. Akka rabbi si dhamaas na fakkaata. Reefuun tana asmaa qadiimaadha hin jenne. Aaya oduma tartiiban tartiiban oduma ji'u baatii Ramadaan jedhamu kana keessatti soomanaan kophatti eega amantaan as geesse booda bu'ee jenna soomana dirqama. Saba maal Samaali namni dhamaan akkana. Ati shaarii yogguu jaan soomanuma seeteesa. Shaarii jechuun baatii jechuu baati. Ramadaan jechuun maqaa isaatii bar. Ramadaan nu magaalaa kanaa oduu hin ta'in. Saniifis maqa, kanaafis maqa. Ati soomanuma gootee beera. Maal haasawanii ree shaaruu ramadaana jedhaniituma dirqama kanumaan hin kaanii ree akka keetitti. Ajaa'iba. Namuma sitti aanullee hin gaafatu. Shahr Ramadaan jechuun isaa waajiba jechuudha, waajiba buuse jechuudha, baatiin tun. Baatiin bas zarfiidha, soomanni masruufiidha bar. Yaa mamaan matatti. Faman shahida haaya faman shahida namni faman shahida minkumu shahara. Kanaan nasakhe jenne reefun tan wala lazina yutiiquunahu nasakhe jenne adillaa hadiisa gartee hadiisa gurguddaa itti jira jenne Bukaari Muslimtu qaba jenne haaya asuma tadiidillee ni qaba faman shahida jechuudha minkumu shahara minkumu shahara ha فمن شهد منكم الشهر Baatii Ramadaan kana baanaa mire inni kun dirqama jaabaa rabbuu kana jaa faman shahida minkumu shahra Namni baatii Ramadaan keessatti biyya jiraate hogguu duraa immoo waala ladiina yuxiiquuna fadiyyatun jenne kana keessatti dirqama tokko kaa'u deemna. Amma hunoo dirqamni isaa dirqamni baatii Ramadaan soomanuun kana bu'e. فليصمه. Uunoo lafa yesuma ajaja garta. Ayyee namni duuba biyya jiraate isinirra baatii Ramadaaniin keessatti ka biyya jiraate duuba ashaaraan zarfiidha kisi akeekat shahidaa kanaatu ma'anaa meeqa qaba tokko karagaa jira tokko eh maal jette eh eh Haa tokko maanaa dhufiinsa jira. Kun ka maanaa dhufiinsaa sani tokko kamtu jira sadaffaa? Eh? Ka kakuu jira. Abu Jahabaat haaya tokko ka maanaa ragaa banii aqarrariin beekumsa yaqiinaa ka jennu tokko jira. Akkasii afurii har'a kun kami? Faman shahidaan faman hadara jechuudha. Namni isinirraa biyya jiraate ashaharaan zarfiidhaa baatii ramadaan keessatti namni isinirraa biyya jiraate hogguu duraa gartanii maal jenne haaya. Hogguu duraa maal jenne? Namichi imalalleen yoo irratti jabaate, jabaatuu baatu inni fura jenne. Arra biyya jira namichi kun ammallee. وعلى الذين يطيقونه فدية jenne hogguu dura. Arra biyya jira, ni dandaya, rakkoon takkalleen hin jirtu, fayya qaba, biyya jira, fayya qaba. Fayyaa qabaateeti biyya jira, muqiimee ta'eeti saheeta dib godhi diin irratti. Gurbaan reefu dalagaa oduu fayyutu dhumi شهر رمضان jechuun numa kenna jeessa. فليصمه. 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 Isa duuba soomanuu naa soomanuu. Amma dirqama godheme, ajaja kenne moo hin kennin? Ajaja maal kenne? Ajaja soomanaa kenne. Soomana kam? Soomana baatii Ramadaanii. Baatii Ramadaan ka keessatti soomanan sani, baatii saniin keessatti ibaadan soomana jedhamtu akka dalagamtu godhe, ajajatti kenne akkasan. ولم يكن في سفر بل كان مقيما akka kana gaari. ولا يصح أن يكون مفعولا به hin ta'u, kun beekamaadha. Akkasani duuba namni baatii Ramadaanin keessatti ka imala hin jirre, ka biyya jiru, ka fayyaa qabu soomanuun amma gaa وعلى الذين يطيقونه sun haftee mire, hafte. Amma dirqama akkatti haaya akkasan. Inni gaa duraan gaa mariidee ta'e وعلى سفر ka jiru san irra sii deebi'aa deema. Akka wanni kan afaan beeku kanumaa wajji walitti yoo haxaawitee hin beeknu jedhanii akka reefan gurbaan godhu deema sana. Yoo walitti haxaawan hin beekan jedhaniiti kana jaalaan. Amma baatii Ramadaan biyya jiraatun kuni waa meeqa irratti dhugooma? Waa sadi. Takkaa baatuma Ramadaan kana guutumattuu ka biyya jiru ta fayyaa qabaate. Akkasii mire? Takkaa baatii Ramadaan kana hara walakkaa kanatti hogguu duraan jiru, hogguu dura alatti taatee fi hara walakkaa kanatti ka biyya jiru ta'a. Takkaa baatii Ramadaan kana hanga duraa kana biyya jiraateetuma hara walakkaa kanatti ka imaltaawe ta'a. Takkaa hara imaltaa kanallee hara walakkaa kanatti illee ni jira. Hara akhiraa kanatti ka imaltaawe ta'a. Akkasii mire? Hogguma cufaa'u namichi sayyee ta'e ka biyya jiru taate akka imalaa sawwee taati. Haaya, dubbiin akka kana. Jijjiiramni kun biyya jiraatanii وعلى الذين يطيقونه haftere nasakee jiram, shaaree jira. Shaaruu jechuun maal jenna? Gaariidha. Laal, amma gara saditti addaan baafnee haasawaa jira. Inni immoo hogguu duraa biyya jiru. Achi booda yoo imala deeme inuma ni soomana warra jiru jira. Sirrii miti sun. Haaya, amma walakkaa kanatti yoo deeme ni soomana warra jiru, hogguu duraa biyya jira. Irratti فليصمه jee. Haaya, ammallee hoo gara akhiraa kanatti haaya duuba gaariidha. Warra kana jiru jira. Warra akkana jiru kun hadiisa ibsi. وهذا هو الحق وعليه دلت الأدلة الصحيحة من السنة. أكسر دوبا أكسر بات دوبا. هاي وقد كان صلى الله عليه وسلم يخرج في رمضان فيفطر من أكنا مكونا مت. هاي قاف مجاهدة فتيتو مال تواسر مي مال قاف بدريو. هاي أكسي حاسو hanquma biyya jire saniitu, hanquma biyya jiraatu santu sarratti dirqamaa ba, hanganumaa ba. Haa, amma ka guyyaa san galate hoo fureeti gale biyya san gizee zurii gale, takka ganamaan gale, akkam ta'a? Duraan ga'a dallaa sanitti dalageen baana. Amma eega as seene kam ta'uu qaba? If qabuun qabu ummata wajji walii galuu qaba. Haruu booda kana numa baasaami akkanaa kana hudduu nyaatamte kana wayii achi darbinaa bire. وما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا sana wayi akkas goonaami gooru akkas sun salaatu bicha irra gabaabbatte. Haya. ومن كان مريضا. ومن كان irra sii deebi'e duuba isa kana reefu jenneen jirru laal wajjin nasakameen siin jechuudhaaf jaaba namni batattee waliin dhaaba, waliin dhaaba. ومن كان namni ta'e duuba fayyaa dhabaa kan ta'e yaayi أو على سفر. وعلى سفر takkaa dugda imaltu irratti kan ta'e duuba imaltuu keessatti jechuma فأفطر jennaan gaa. Haaya, maaliif duuba? Fa'attiin tuni mahzuuf irratti axxaftee kana kitaaba xiqqallee dubbate ba. Lisaan arabiyyu mubiin. Fa'axxar. Ni furee mire. Fayya dhabaa jecha fure. Imalaa jecha fure. Haaya fa'iddatun. Fa'alee idda. وفالواجب عليه عدة وفالحكم الشرعي فيه عدة lakkoofsa isarratti jira jechuudha. Iddatti fi'ilaadha jenne reefan tana. Macduuda jechuudha. Haaya lakkoofsatu isarratti jira jechuudha. Lakkoofsa maal? Lakkoofsa waan furee. San akkam godhu? Soomanuu. Siyaam jechuudha. Aayya min ayyaamin ukhara jeyya ukhari reefun tanan sii fite gaay. Guyyawwan biroorraa guyyawwan biroorraa guyyawwan biroorraa guyyawwan biroorraa yaa'ee. Guyyawwan biroorraa guyyawwan biroorraa yaa'ee. Akkasani duuba. Guyyawwan biroorraa guyyawwan biroorraa yaa'ee. Biyya guyyawwan biroo kanarraa soomanuun qaba. Lakkoofsa akkasitti soomanuu qaba jechuudha. Lakkoofsa waan fureessa. Haa guyyawwan biroo hajaamu kun guyyawwan biroo kun kamiidha? Amma reefuun tan irraa baasonee mire. Sarfii fi maaliyyoo haasayeetiin jiraa mire. Waan gama harakaa fixee. Haa guyyawwan biroo kun kami? Guyyawwan biroo kun kami? Eh? Ka Ramadaanan ta'ini baatii 11n sani hogguma Ramadaan fixan itti seenan moo waan Ramadaan hin dhufiniin jidduma tanatti fayyadamiif irraa kafali jechuudha. Aayishaan faan Sha'abaan faa keessatti yoo taate malee qadumaa hin baasu hin jenne waan sunnaa gaan alatti dhufu tanaa jecha ashughlu bi rasuulillaa jette. Hormi kiyya akkas. Hormi kiyya isaa jecha soomanuu hin danda'an. Hin korman qaba. Ati dubbisi. Ati dubbisi. Dubbisi galtu duuba. Haya. Yuriidullahu jechuudha akkas ilaala. Ammas wali dhaabanii sooman ammoo lakki addumaan babaasanii soomaniin ittisaala wanni kenna jira? Hin jiru. Haya yoo walitti dhaabdes inni kun soomana fardiiti. Haya soomana fardiitii mire? Haya qadaasaatii qadaa ni jenna isa kana. Haa waan biraatiin qadaa jedhe isa kana qadaasaatii mire? Sabti illee way dhoorgama ree fardiidha. Yuriidullaahu yuriidullaahu allaa ni fedha duuba bikum isinitti ni fedha duuba laafinteedha isinitti fedha yaayi laafinteedha isinitti fedha yaayi laafinteedha isinitti fedha yaayi laafinteedha isinitti fedha yaayi. Akeeka dhume. Haa wama jala alaikum fi diini inna diina yassiru walaa tu'assiru wabashiru. Haa yusriin kun asaru lazii laa usra fi jaa jira. Laafinteedha isinitti fedha yaayi. Waan isinitti jabeessun fedhu amantallee hin jabduudha miti. Laaftuudha laafintiidha innilleen isinitti fedha duuba. Iraadaan isaa shar'iyyaa fi qadariyyaan dubbiin akkana dhufte yaa'i. Haaya umuraadu min muraadaatihi fi jamii umuuri diini jedhaniin. Haaya mee laafintii akkamitti isinitti fedha walaa yuriiduun fedhu bikumul usra. Jabduu isinitti hin fedhu jabduu isinitti hin fedhu yaa'i. Waan isinirratti jabaatudha. Haay isinitti hin fedhu jechuudha. Yasir walaa tu'assir akkuma rasuulli juusa bashir walaa tunaffiru akkuma juusa. Kanaafu jechuudha jabduu haaya naddiin yusrun jenna. Isinitti hin fedhu jechuudha ni biyyaadha samhaadha. Haayyee laysa fiddiini jechuun min harajiniidha yaayi. Akkasani duuba jabduu isinitti hin fedhu laafintiidha isinitti fedha yaayi. Hogguu imala deemtanis duuba furaa wanni jedhuuf tana duuba yaayi. Haayyee hogguu fayyaa dhabdanis duuba furaa wanni jedhuuf tana yaayi. Inumaa hogguu jechuudha jeeyyaayi. Imala keessatti yoo kanama jabaatu ta'e maradaan hogguu kanamatti jabaatu taate inumaa yoo furuu dhabde yoo ka soomantu taate soomanni kee fayyaan ta'u jedha. Seeran si gaafata, ibiddaan si gaafata. Abbaan muummee immoo na haa gubanii jee kam yoo soomanuma keessan jecha na gubdaa jeetiin jala deema jedhe. Haa eessanii jecha si gubna jedhanii ibiddatti naa darbanii jedha. Shari'am ta'e egaa abbaan muummee. Haa. Booda tana wayyaa jira. ولتكملوا العدة. Warra Harargee gadeeti. Darasaa tana wajji jiraatu noqaru. Darasaan achumatti tokkoof lama. Ati kanamaa akkam goota jedhanii. Haayya akka kana si ibseetiin jiraa mire wannummaan gartanii ومن كان مريضا ولا سفر فافطر فعدة من أيام أخرى kana wanni jenneef يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر fi mire. Ammallee hogguma duraa sanuu hanga bartanuu jenne وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين wanni jennuufo sanumaa fi mire. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون jenneeti khayriyyera jenne malee achitti way waajiba godhe. Haaya, eega namuu wal bare boodan فمن شهد منكم الشهر فليصمه jee jara keenya bakka tanaani isinii wajjin laafneeti amantaa tanan keessa deemne. Amma namichi tokko yoo dhaabbatee salaatuu danda'e, dhaabbateetuma salaata. Haaya, yoo taa'u malee hin dandeenyoo, taa'etuma, yoo taa'ee hin dandeenyoo, ciisutuma ni ishaara, yoo ishaaruma sanuu hin dandeenyoo, yoo ishaaruma sanuu hin dandeenyoo, qalbumarra if yaasa. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها je'eeti irraa galla. Akkasani dubbiin yaa'ee bareeda, insha Allah. Amma maalin sii kaasuu barbaade beekatin dhiisellee gaa'e. Amma شهر رمضان jeemire. ولا تقولوا رمضان فإن رمضان اسم من أسماء الله. هايا آية اسم من أسماء الله تعالى حجوسنو، ولكن قولوا شهر رمضان جامل. أما كقرآن هنت من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. شهرا عيد لا ينقصان رمضان وذو الحجة دام maqaan dhaqeessee bareechisiin jechuudha. Hadiisni kas jeessuun Abu Macshari Najish haji'amtu keessa jira jetti ijoolleen buluuqa qilleensa irratti dhoyte jechuudha. شهر رمضان jennus Ramadaana jennu kanuma cufaanuu dhufee jira jechuudha. Maqaa isaa keessatti hin baanaa ba. Haaya, ولتكملوا العدة. ولتكملوا العدة. ولتكملوا العدة jeeyyaay, lakkoofsa ka guuttataniif jecha yaay, lakkoofsa ka guuttataniif jecha yaay. يريد الله بكم اليسر dha. Ammasoo ولتكملوا العدة dha. Haaya, karu illallee karu hayyee, lakkoofsa ka guuttataniif jecha jumlaa tafe yoo jenne malee hin danda'amu yaay. Hayyee, lakkoofsa ka guuttataniif jecha yaay, lakkoofsa akka guuttataniif jecha jechuudha. Haaya, lakkoofsa akka guuttataniif jecha. Haaya, meeqamin godhe yoonin addaan si ani luka addaan qaqqabee walirra geggeesse malee. Haa, إلى الثلاثة jedhani، على أحكام ثلاثة jedhaniin، إلى الثلاثة، على أحكام ثلاثة irratti wanta dhufee jira. Gaariidha. Tokko ولتكملوا العدة dha, tokko ولتكبروا الله dha, tokko ولعلكم تشكرون dha. لعل تعليلية goone taa akkasi seenne duuba. Aayya, kanaafuu ولتكملوا العدة jechuu akka lakkoofsa guuttattaniif jechuun kun. Haaya, wanni gaa فعدة من أيام أخر jenneef laal achumaan dhiisi way jenneeni. Wanni gaa hogguu isaa mijjooyte keessa boodaa sooman wanni jenneefo ammaaf dhiise. Wanni irraa dhiisuu dhabneef maaliif? Warri ganda taa'u sun baatii san 29 taanan 30 taanan guuttatee mire, isinis akka guuttataniif jechaa jeeni. Egaa hoggukkatti soomanne hin guutamneefi samaan Ramadaan tokko narra jira hin guuttanne nama juun dhageenyati. Kanaafin akkas godhee hogguu sanii ruksaa isinii godhee, haa takka hogguu sanii aziimaa isinii godhee, gaafa ammas jihaadallee aziimaa itti ijoolleen haa gaafa fatima kasan ajajaa jira. Gaafa gartanii ammatti namarratti gartee jabaatellee aziimaa jenne. Gaafa ruksaa san wanni ruksaa isinii godheef isin gaafa kaanillee wanni aziimaa godhee furu aziimaa godhee bara. Haa, soomana kan amma yoo kafaltan malee lakkoofsi guutama hin guutamu, way ni jalaa irra taami. Kanaaf haasa'ee miireefuun tana gurri kee kanan dhaga'ume akkasa. Inna anzalnaa fi leelati mubaarakaa fi inna anzalnaa fi leelati qadrii as hin finne yaad. Fideen fassarre quban qabu. Kaamas us afaan kama lilladhii yantiqu bimaa laa yasma'u akkas taate dubbiin. Akkas taate rabbi himee jira. Haaya jalarraa itti talamaa duuba waan guddoo an keessa seenee beekan. Walitukabbiru Allaha. Isin duuba akka bari qur'aana qara'uu hin dandeenye bara ormi. Walitukabbiru jalaa oloofan malee hin taatu bardi. Maal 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 maal. Irraan galee fixe yaa rabbi. Walitukabbiru Allaha. Allah akka guddiftaniif jecha duuba Allah akka guddiftaniif jecha yaa'i. Allah akka guddiftaniif jecha jechuudha. Allah akka guddiftaniin kun eessa dhaqa? Baatii Ramadaan kana wanni soomanaa guututti soomanaa jedheef maaliif? Kun kana dhufa jedha. Wanni soomana gartee guututti soomanaa jeef hoo? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Nama gara jiru takkaan dhageenye. Waan Allah isin qajeelcheef jecha, waan Allah isin qajeelcheef jecha yaa'i. Maama zariyyaa goota, alaa taliiliyyaa goota. Waan Allah isin qajeelcheef jecha hogguu baatii Ramadaan soomantanii guuttattan akka gartanii Allahu akbarii san jettaniif jechuudha. Warri hin guuttatin illeen hoo hogguu guutame hoo biyya yoo jiraate hoo akkuma waan guutamee tokkotti walumaan guuttatanii mire hayyama waraqaatiin furmaanni isaa argame boodammoo kafaltiin raawwataa mire. ولعلكم تشكرون. ولتكملوا عدتها duraan jenne. Aayya wala'allakum akka isin duuba shukrii gootaniif jecha, akka isin shukrii gootaniif jecha. Shukrii godhuun kun kamiif deebi'ame amma? ولتكملوا العدة maaliif godhe? فعدة من أيام أخر wanni jedhameef hin jee. ولتكبروا baatii Ramadaan soomanutti wanni ajajamtaniif haa yeroo san keessatti soomana guuttattanii guutuu soomanaa jedhamanii wanni itti ajajamtaniif ولتكبروا على ما هداكم jenne. ولعلكم تشكرون eessa deebi'are? Bakki deebu يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر deebi'a la. Hogguu katti ilaalee bifa ammaree muntan haasofne saniin shari'aan islaaminaa isinii ilaaltee furmaata akkatti isinii goote booda immoo kafaltii ولتكملوا العدة fi akkana isinii jette hogguu jenne haaya rakkoon keessan laalamuun kun haaya laafintii keessan fedhee cinqii keessan fedhuu dhabuun kun maaliif? ولعلكم تشكرون akka isin shukrii gootaniif. ولله الحمد haja'an salla ولله الحمد aboo akkana nuu godhe, akkana nuu godhe duuba hafayyaa dhabellee akkana kan godhe, ha'e malallee akkana kan godhe, oggoo jihaada keessatti illee gaafatti makkaa fi adri akkana kan godhe, kanallee kan kana godhe duuba ولله الحمد ولله الحمد yaa'i akka Allah shakkartaniif jechuudha, akka Allah shakkartaniif akkasani haa. وإذا سألك Mee maal jette yaa rabbi? Wanti si galaan jirtu bar walitti dhiyaataan jirtu amantaadha. An bareechatin haasaa jira. Haa إنا أنزلناه في ليلة القدر fi إنا أنزلناه في ليلة مباركة eessa keessa? Ramadaan keessa. Eda أنزل garte شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن kun في ليلة مباركة فيها ليلة القدر فيها jechuudha. Je'eetin haasee fixe. Eh? Sagalee ol kaasi, sagalee ol kaasi. Maal jedhama? Maal jetta? Eh? Maal jetta? Hadiisa jira, hadiisan si gadhiisa. Yaa dhama garamii dhufte ati? Dura hadiisa rasuulaa qara'uun qabdu waan kana fassaruudhaaf. إنا أنزلنا إليك الذكر لتبين. Waan nuti hin bayyansin. Hadiisa sahih gurguddaa jira yaaboo. Gudiin Rabbi. Maal? Galata maal? Eh? Maal jetta? Ahaa, amantaa waan ajaje takka edaan sanaan kan amma itti nu ajajani. Galatanii qabaanii jenna. Sammuu rakkoo qaba. Hayib qabi jedhee shari'aami. Ni ajajeemi. Ajajni rasuulaa ajajni rabbii keenyaa galata ni qaba. Ni jedhani. Kaafira yoo ta'e malee. Yaa warra hawaadha. Samaanuma keessa turtanii jabaran. Wayizaa sa'alaka. Bar rasuula kiyya akkana ja'a bar. Wayizaa sa'alaka. Akkasi duuba wayizaa sa'alaka hogguu si gaafate duuba. Ayyee bari bayaanni tokko ka kaaliqaati bayaanni tokko ka rabbiin hin bayyansin. Rasuulati dubbiin akkasi deemaa bar tafsiira lamaan deemaa ka rabbi. Wayizaa sa'alaka hogguu si gaafate duuba gabroonni kiyya hogguu si gaafate duuba narraa hogguu si gaafate yaayi ati araabii wajji maal goote ati waa xiqqisholleen qaraani saba sagalee boodarra kenne sanin الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما Ati Arabii keessa maal goota? Xiqqollee hin qaraane. Bakkuma imsaaka ajaja san illee hin garre. Duuba maa ol wanni maa kana jammartaa ore. Yoo hin garre dhaabi narraa gaa. Yoo garte yaadatti yoo arguu baatte achuma cufta. Anuu Araabin jettu reeguu san. Waa idaar wallaahi alamuu san keessa hin jiran jettu ati. Waa izaa saalaka hogguu si gaafate. Gabroonni kiyya hogguu si gaafate. An nama kiyyan see si taasee. Waa izaa saalaka hogguu si gaafate. Gabroonni kiyya hogguu si gaafate. Anarraa hogguu si gaafate duuba. Aayya. Maalirraa gaafatan amma laal? Rabbiin kun nutti dhihoodha moo yoo nutti dhiyaataa ta'e suutuma itti hasaassanna. Nurraa fagoodha moo yoo nurraa fagaatee sagalee ol fuune malee kan dhageenye taate itti iyyanna jedhanii gaafatan la akaman beekanii mire akka keetiitti yarte jarri kun haa. Fa'inni oduu amantaan bariin hin seegaa. Faqul lahum isaanin jedhe fa'inni ani dhiyaataadha isaanin jedhe aniin kun dhiyaataadha isaanin jedhe jechuudha. Dhiheenyi akkam qurban yaliiqu billah subhaanahu wa ta'aalaa qurban bil ilm wa bil ihaaxoo haa wa bil qudra wa bi ghayrihaa Akkasanitti jechuudha ani gara gartanii ammaan tana isaanii dhihaataadha dhihaataadha isaanuma biran jira akkasani duuba ma'iyyummaa maasaabiriin illee jennee haasofne dhiyoon tana ma'iyyatan taliqu billaa ma'iyyatan khaassa wa ma'iyyatan aammaa jedhanii jira haa nin qeebalallee fi nin beekallee fi nin qanaaniisallee fi ogguma cufaa'u anuma jalatti jiranii duuba hoo ujiibu ani nin owwaadha duuba yaamina yaamaadha jalaan owwaadha yaa'ee yaamina yaamaadha jalaan owwaadha yaamina yaamaadha jalaan owwaadha nin qeebalaafi nin qeebalaafi nin owwaadha nin owwaadha nin qeebalaafi nin owwaadha yaa'ee Ogguun qeebaltiitis ni seenama. Gaariidha. Maal jedhani du'aayin huwal ibaadatu jedhani ibaadaan akka waan isa malee hin jirinii tokko hasrii fi qasriidha naqa. Isa qofa malee gabbarummaan hin jiru amma jedhan takka. Ijoo gabbaraati jennee laallaanna. Akkammaan jechuudha albirru husnu khuluq akka jedhan addiin annasiha alhajju arafa. Akka jenne ijoolleen dhiyoon tan ooftu sani dubbiin takkasiitu jira yaayi dubbiin takkasiitu asii jira yaayi inni du'aayi jechuudha jee yaayi waan akkanaa naa kenni. Waan akkanaa jalaa na baasitu jira yaayi. Haaya taarifaa shar'iyyaa kana keessatti. Amma sa'o yaaminni hin jiru. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab nama jiru hin dhageenye. Kunis jira bara. Karaa adda addaa keessa. Haaya izaa da'aani. Hogguu na yaammate, hogguu na yaammate yaayi. Nama bira jiraatu, kophaa jiraatus, sirriitti naan jedhus, mul'ifatee naan jedhus, halkan taatus guyyaa taatus yaayi. Hogguun fi inni na yaammate duuba nin awwaadha, yaami na yaamaadha, kadhaa kadhataadha nin qeebala. Hogguun fi inni na kadhate, hogguu inni na yaammate yaayi. Falyastajiibuu lii. فليستجيبوا لي. Dubbiin kana ammoo dubbiin kara keessan, kara kiyya bichaa miti. Wanni eegamu isinirraa waan eegamuu qaba jedhani, waan isinirraa eegamuu qaba jechuudha. Akkasani duuba falyastajiibuu lii. Hayya sin wata walitti tawkiiduma goone, haana awwaatanii, haana awwaatanii yaay. Istajiibuu lillaahi walirrasuuli yaay. Anaaf haa awwaatanii, anaa haa awwaatanii, isaanillee nanaa awwaatanii yaay. وليؤمنوا بي. Natti haa amananii, natti haa amananii, natti haa amananii, natti haa amananii. Ani sogguu yaaminaa awwaatanii aayyee, natti haa amananii, natti hin kafreeni. Dubbiin akkatitti deemti yaa'ee. لعلهم يرشدون. Akka isaan qaceelaniif jecha, akka isaan qaceelaniif jecha. La'allahum yarshuduun, akka isaan qaceelaniif jecha yaa'e. Obbo Tadhiiliyyaa goon takkaa'uu qaceeluu isaaniitiin kajeela jechuun kuni qaceeluun isaanii jechuudha. Haayya duuba isaan irratti waajiba jenna, isaan irratti waajiba jenna. Ogguu Haaliqa bichatti deebinu maal silaa haqiiqi faa ogguu jennu faa qabna, ogguu akkasumatti ta'allaa maltu jennee dhiifnu qabna. Dubbiin takkasiiti jechuudha. ما من مسلم يدعو الله بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه بها إحدى ثلاث خصال: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخر له في الآخرة، وإما هو أن يصرف عنه من السوء مثله. يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول دعوت فلم يستجب لي. هاي bifa kanaan deemuun barbaachisaa ta'e jechuudha. Maaliif wanni da'waadhaa kun waan du'aa tanan baana. Rushdiin khilaafun rashaadis ni jenna. Rashadii jeesse tokkoon haaya, rushdis ni jedhani, rashadis ni jedhani, haaya rashaadis ni jedhani. Rashaadni jira, maqaa namallee baafataniisa. Haaya khilaaful ghayyi ja'a jirani. Akkasani duuba dubbiin kakkanaata. Bareeda insha Allah. Maal qabaatuu qabna jenna. Waa 42 jedhaniisa akka tuun hadiisa irraa dhufti, tuun quraana irraa dhufti, walitti hogguu qabu. Namichi kadhataan karaa isaa qeebalamuudhaaf waa 42 jiraatu qaba ja'a jira. Akkasani haa. Bareeda. أحل لكم. Gaariidha. Maali boomeen irraa osgaa ijoolleen as hin jirtu, sisan ol hin jirtu, wanni tuni. Gabaree fitina. Samaanuma. Kama sin himaaruma Rabbi si godhe. Sin kalbii jedha. Haaya amantaa kanarratti kana jechuun ni jira. Maal kana jechuun? Eessaa dhufte isiin? Haaya maal jetta? Haya أحل لكم haya. Mee xiqqo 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 sis. Guyyaa 2 bar guyyaa 3 jennee jirra, dubbii jabaadha. Ay ati safaaxa teessa ta duri wal addeetti miciyyoon heerumnaan. Ati waan laafaa seetii warra gara godhata. Haya hawaadhaan akka waan kubbaa dhiitanii sitti fakkaata. Gaariidha insha Allah, bareeda. Haya wanni gaa sila akkasitti odoo sixe guyyaa 2tti akka xiqqollee taatu. Haya akka hogguu jedhan namnillee nama jalaa beeku yoo taanellee irra gaariidha barsiran. Maal jetta? Boru duuba akaama ajaa'ibaa jira, duuba akaama sanii wajji oofta. Guyyaa 2 waan ajaa'ibaa jira. Sila akka guyyaa 2tti dhumu odoo goote hogguu duraa gaa xiqqoo akka tassisite. Maal dhumaa miti, ati si haara'u akka kiyyaaf hin jamalee. Innilleen waan an fahamee isaa deebise, inni kara biraa oofaasa. Gaafuma duraan isin jira. Soomanni dirqama Ati bar dubbiin siin galle. Leeylaa jechuun halkan jechuudha mire. Halkan gaafuma Rabbiin uumerraa jira re. Leelatul Qadri. Bar leeylaa jechuun gaafuma Rabbiin dura lool mahfuz odoo kownii kana dhumnetti bar halkan akkasii ummata Muhammadiin hin argamsiisa Ramadaan keessaa tokko. Je'eetuma uumameetuma akkuma ati uumamtetti dubbiin dhumee ba. Ati guyyaa keessatti maxxansan seeta. Sumuda warra biiroo seetaasa. Soomana dura moo? Ati dubbiin siin galle siin soomana irratti jechuu kan amma tumamin galle. Tumamni tumamta. Soomana irratti kan ati eessaa garte? Ati tan eessaa fuuteen jette amma jettu taate. Bari hin jirtu bar hawaadha bashee.